Natti fattee qoy. Ilmoo namaa nutti dhaggeessa qaama. Boo. Natti fattee qoy. Oobdi gattaa'e. Mana keessatti nama jettee mana hojii fattee. Keef nama kiyyooftee waan akkana dalagdu mati. Oobdi. Geessirree waan ta'eef. Morma nama jettee. Sirriitti illee. Oobdi. Oobdi. Tuttaa biraa jala. Ashamaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya har'a obsaa tuub boombii nutti dhoosuu deema waan inni isa godhu ta'u asumaan nu hordoftan. Kanaafuu obsaa irraan tana akkaan isa godhu deemu asumaan na laalaan isiniin jaa. Inni firraa quba hin qabne mataa irraatti buusuu deema akkaan inni isa godhu na eegaa. Obsaa ammaan tana dukkaana irratti kottu jedhaniitiin bira kotee dhufu jira. Taayitiin isa eegaa hoggaa inni dhufe akkaan isa godhu na eegaa isinis. Amma kaameraa kiyya nan dhuunfadha. Seeni. Taa'i. Har'a har'a obsaan dhufu jira. Alhamdulillah natti bira qote isaan dukkaanarra jiru hojii kuni. Har'a namni qaban qabu laal. Har'a hedduu laal. Mataa irraatti gad buusa musiibaa ajaa'ibaa. Maali? Waan inni firaa qabu Miskiina rabbi maal balleessa? waan hin jiru nanaaf beekaa gisee inni dhufe garta dhama. Hangasuma ati dhugaa waan inni sin jibicha godhate. Tamam. Tuyyaa iddoo tanaas akkasiin godhe yaa miskiin nutti haaraati. Akkuma akkuma afaan diddiime fattee tuullee nuhu wallee waan hin jaalin isa buusu deemtu quba qabdaan isaati meemus. Maal quba qabaachuu? Asumaameen akkanatti tolfadha. Absa quba qabu. Na akkana tolfatta bilaash akkana si deemtu hin jiruuti wanni akkana si deemu tanaan na yaachisu jira waan nuyi. Hay duba uuma biraatiin irratti dalagi malee. Taan maaliin isa isaan laalu deema amma waan inni jiru sana deema. Ayyee gaarsiteetu wanti gochiisin Akkuma inni aaruun barbaadame aaree maaliif ni hin balballe. Nama kana gaa hojii jirra aarsitee waan hin taane irratti dalagdee dhiyoo tan akkasiin godhe. Namni waan- namni- namni- Ganaa balbala mana kanaatu Namni waan hin qabne hin aaru bara. Waan qabuuf aara malee namni waan hin qabne hin aaru. Obsaan dabee aara xabiyaa isaanaa beeku. Waan hin qabne jecha namni hin aaru. Waan qabu immoo waan sanii qabatanaan aaraan waan sanii qabatti hin beekamu. Ayyee sootuma irraa jiga. Waan ati itti silaa qaalii qaalii jaarsaa nama godhani waan ati godhette waan godha. Sootuma irraa ji. Hoggaan ni dhufa haa. Hin dubbatini. Waan inni jiru waan immoo dhufe dhufe dhufe. Karaan eenyu seeni. Aan aan. Dhaabbiraa hin bana. Daawwattoota dhufee jira. Aalan. Haala naan Abdi kam? nagaame. Nagaame. Nagaamsa. Mirkaana. Jirta. Jirta. Alhamdulillah. Nagaame. Nagaame. Galata Rabbi. Ayyaara. Jirtan. Haa kottu. Akkamati? Maali jirtan? Nagee wallah. Isin wal maal ta'u jira? Waan tattaa'u jira. Ah. Qabbantiinis ni hammaatte. Qabbantiin ni hammaatte wallahi. Akkanumatti geejjibuun akkana tattaatee irraa jira. Haa odeessi. Wallahi jira alhamdulillah. Hojii noo maal Nagee wallah. Nu jirtati. Numa jira galata Rabbi. Haa kaa barka. Maal irra jabanatti illee jirtu ta'uu jirta? Jabana hin goone hoo. Akkuma qabbana wajjin jibaanis qaqqaaleen. Ayee. Irraa funeet bakka tatteenyeet haasawu jira. Akkasii. Reefuu bargiseen ala si ergu kanumaan duuba kanaati dubbisu dukkaan irratti shabaqaan bitadhe jechuu godhe. Asi deemta seen warra asi deemta asi. Boonkaan ganda keessan kana dhufuun bakka biraatii waa dhufa si bira malee. Ee kaa barka waan guyyeen mu dhufta dhiiroo irra kan bira deemu kam jedhin firraa si bira kotee jira. Bara eegaan deebi'uu geetti dhiiroo irra anaa galuu dhufu kana xiqqoo hawaamuu daddaleenu kana jecha yeroo maali jedhee sitti himanii yeroo maali jedhee bara eegaan deebi'uu keen birraa ol deebi'u. Aboo kaa barka galgaluu kaa dhuguma waan beektaniiti harkaa dhiiroo anuu akkam akkam jedhu waan barfarra. Maal maal maal? Tan kaa barka na keessa illee nu jettu na keessa jiru jettee wayi. Haye booti. Haye. Yallaa waan jira wanti jiraatu maal gaa nagumaa miidha. Wanti jira haa maalli beektatu haasaa galgaluu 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 giseen dhufu galgaluu asuma jirtu yuutuub daleena numa waan irra daleena viidiyoo daleena numa yaatan maali qoo iccitiin isin gidduu jirtu siif isii ta'a. Amen. Siif jenna hedduu maal Maal haasa'u jirtu sabti. Maal haasa'u jira Namni iccitii maaltu na jira isiin warra keeti. Anis gaa waanuma hojii daddaleenu tanaa yoo fakkeenyaaf yaada fa'aa wal jijjiiree waa daleenu jechuu dhufa malee maal jechaan dhufan. Waa daddaleena. Awwa silaa akkana seeree bu'ee inni ol deemee dhufaa millaan tanaas keessa seera hoggaan Waa abdii osoo daddaleena wayii daleena maarree daleena mintoo daleena guyyuu maarree barobsaa maarreetu jira isinis bar maarree maarree ta'u jira waanuma isin jidduu jirtu nama. Wanti nu jidduu jirtu isin jaartii teeti naaf isin jidduu maaltu jira? Isin baana maaltu isin jidduu jiraate? Abdii irra waan waliin baafatu. Baasaa ciisaa usamee akkana hoo kunoo. Yaa waan daleen malee. Maal wanni Isa garte maa irraa dubbii Wanni karaa hedduu biraa maal? meessita. Maal hafa jirtu san Karaa biraa maa irraa meessi dubbii. Akkam akkam? Abdi amma tana as dhufuu as dhufuu guyyaa rakkoo tan hunda qabaami. Waa hedduu dhufu jira. Maal yuutuubii Keessaas galgala galgala yoo ijaan na arge malee hin rafu. Akkana kunoo. Awoo janna. Akkana kunoo. Obboleessi laarree boggaan si dubbise laatan hunda. Narraa dhuga. Ayyee. Ee hamaa irraa hin dhoksi jaarsa kiyya. Yoon ijaan si harku malee rafu sin jedhu si walumaan Akkas qabda. naan jee an dubbii tana guyyuma jaarsa kiyya dhufee hin dubbadhaa jeetini. Akkam guyyaa Awoo naas hin deeme ani kunis nama jaartii qabu jaartii namaa Guyyaa ta'e jaarsa waa dhufee dubbadhaan akkamiin dhalate. Yaani sanisuma gaafadhu kaa dhugaa yoo dhugaa himanis bar. Dhoksiteeti inuma har'aa numaatiitu waan kana waan na jee maleeti. Waan kana dureen qabattee mataa jirtu jechuudha. Sitti himeetiin jira yaada. Yaa waan narratti tanaaf na guuttanii ilaalamaan. Sitti himeetiin jira. Yoom natti himte qo'ate? Yaada san kaa isuma gaafadhu mee. Amma tanaas narra buustanii Atuu mataa waatu si keessa jira. Waatu si keessa jira atuu. Ani bar waan na keessa himeetiin jira. Wayi si dhoksi jira. Lafa kaa'i. Si himeetiin jira. Har'aa nan dubbannaan himte maaliif amma dura natti Bar himate? ammaan Gurbaan sitti kun bar himuun gurbaan kun bar waggaaf deema bar. Fuula isaa dura Awoo abdii kiyyaan dhufuu tan hunda rakkoo qabaati. Ana immoo wanti biraa takka naaf Isa isiitu gaafachuu jirtu naaf isiis isa gaafachuu dhugaas qabda. isheen dhalaa dhalaa yoo fete qabete wal Ana akka fedhetti isa gaafachuu naaf qabda. isiitu wanti takka jirtu. Maaltu as fidaa dhimma yuutuubiin dhuftu waan akkana akkanaatiin Abdii dhuftaa dhugaa kana jiru. irratti. Inni yuutuubii dhufutti hin jiru. Dhageessa. An dhugaan Awoo si. siin dhagaabtu. Qallatullee abbaan Dhiira taanaan dhiira dhageessa. akkana firaa dhorke. Naam dhugaadha. Na tuffatte moo maal ati mana kiyya dhuftee waan akkanaa sun? Waan akkamiin haasen. Maal wanni isin jecha jirtu kun naa gurguree uffate moo maal hin dhageessati? Awaan dhufnaan kanarra filmii dalagu jirtan malee Akkam waan basaan filmii- dhufuu kan hunda qabaa filmii yoo akkam? manuma keetu kanaan dhufne. Filmii akkam? Filmiidhaatu fuula kee dura teessee jechuu jirti yaa. Eewa. Wanti isin jettu maaquula akka mataa Maaquula. Ana amma isin lachuutu isin lachuutu waan kana isin Maali jaarsa kiyya dura taa'eeti maaliif hin sodoysu? Waan ati qabdu hin jiru. Jaani Allah wanti ati reefu tana keessa salaama duraan guseen dhufsa waan kana irra garteeti waan amma Galgaluu jettu. galgaluu numa dhufta galgaluu numa dhufta guyyuu numa dhufta saa hunda bar viidiyoo. Hoosiin naa himan dhufa koo hojii qabaanne ni irraanfatte. Yoom sirriitti waliin akkasii himan. Okoottu viidiyoo dalagachuu fetan viidiyoo Yoom dalagachuu sirriitti fetan. dalage. Takkaan ajamne takkaan ajamne. Yoom isin jedhu. Isuma sirriitti waliin si hama si isin gidduu. Anuu duran qaayyaa Nama mudii seetiin akkanaati. jira. Nama akkanaati. An dhiibnaan Yoo immoo akkamatti filmi himan. sirriitti Fuula kee dalagina. dura teessee jechuu jirti. Yoo filmi sirriitti dalagina. Anama isii isii isin Filmi taatee kana. sirriitti. Filmi taatee kana. Duuba ani kun amma alakaan ta'an jaartii ta'e nama ati isiitu dumaa jirti jaan nama jaartii ta'e waan akkasii fudhatu. Dura teessee maal fakkaata itti reeree. Wooma dhugaatiin jedhamas. Dura teessee jechuu jirti. Gaafa dhugaa isii. Waan dhugaatiin jedhu. Halaas ana gaammaa Telefoonaan dawwala. naa dhufu Telefoona tana guyyaan akkasa arra telefoona Ati kiyyaa na tuffatte cufa. moo mana kiyya. Dhageessa ana amma salphina kana filmi irra dalagu jirtani. Obsa. Obsa. Filmii waan akkanaan ta'u. Awwa namni hojii nyaate kana walitti Filmii waan keessatti akkanaan ammaan ta'u. isin lachuutu si Filmii waan jaartii akkanaan wal marattee akkana Fuula godhu. dura Waliin mari'anne. Maal wal mari'anne? Maal wanti Maa irraa naasi ijaarsa kiyya dhoysa. maal naafisiitu Maa jiru irraa ijaarsa kiyya dhoysa. Himaa Ijaarsa kiyya duubatti. wanta akkan Na jirtu. tuffatte akka kana taanani. Akka Na natti irratti tuffatte malee deebi'anneef. isiin tun fuula dura teessee kana jechuudha. Akka ati ganaa natti hin deebine. Ani si Kan ijaarsa amaneetiin kiyya irratti si amaneetiin ni dalagan jee si gadhiise. Viidiyoon deemu Mana kana viidiyoon dhuftee bakka deemu. nettu. Waan biraatti Fiitii nama. qabdu. Maal jenneen dhufeen mana kee duraan dhufaan dhufeen. Maal Dhufni yoo hamaa dhufta malee Wanti naasootu wanti naasootu si gaafa dhufaati. Ani caccab- Siimeti duraanuu gaariitti yoo Wanni guyyaa si- dhugaatti man nama jeeftiti akka akkanatti isin. jettee natti ol baafata. Ani waan akkanaa Dhugaa bira boona si keessaa fedhe wanti kanaan hin jirtu wanti ati mana nyaatamu gurteemi. Ganaadhaaf dhiisi mana kee gulaa qabachuu dhiisi. Bartatu wajjin haasoftu tokko fuula fakkaa dura teessee jechuu jirti. Maa wajjaa suni? Yoon as dhufee ijaarsa. Jennaan waa'ee daliin malee waan dhaabatu Yoon as jeesee ni dhufee jira. ijaarsa akkuma adda addaa hin qabu. Eh? Waa hedduun hojii haasa'u. Akkas ee akkas akkas naan. Maal hin qabu yoon dhufee ijaarsa. Akkanatti qeenya wal mana kiyya akkanumatti sirra raabinaan jee malee waan akkanaa sababa buuftee ani nama akkanaatii ni beektanis nama jaartii qabu waan akkanaa buuftee Tamam, wanta hin jeen yoommoo akkanumatti na raabii jee yookaan. Dureen akkas Ee gaafa jaartii qabdi gaafa jaartiin teessitu san naguma qabdaa eega jaartii biyyatti ergite inumaatu ta biraa keessa jirtaa dhugaan sitti hima. Ta biraa Eega keessa jaartu jaartii siifin ta biraa biyyatti keessa erge. dhaa jaartii nama ta'ti. Jaartiin eengatta xayyaaraan qajeelcheetuma asumaa laal tilifoona yoo tilifoona dhabeen qaba ijaan na arku. Kana si godha. Amma ani sillachuu wanti irratti hojjetu geemi na Akkana fakkaatti. tana wajjin jirtan hoo Geemi na fakkaatti. Asiime haa halaas dhugaan sitti hime fuula Abdi keessa Har'a taa'ee. osoo Yoo filmii taates waan akkanaa namni hojii nyaate namni hojii nyaate. Yoo filmii waan akkana dalagaa filmii haa ta'u. Bas akkanuma raabii jee malee maqaan hambisuun waan hin Filmii qabne. jechuun akkam jechuudha? Filmii jechuun moo? Filmii tana. Yoo namni tokko Waan dubbise waan ati godhu jirtu siimte fuula kee dura teessee jirti. Teen qabnu tanaan biraa simurree miti mana keessa mana keessa keessa jira akkam mana keessa Fuula kee fuula kee dura teessee siin jechuu jirti. Filmii haa ta'u. Janna amma waan itti tuntuu naa qabaatan hunda. Ni qabdi. Yoo biraan naa qabdan miti. Waan Mana naamus keessa kan arraan godhatte waan booda. akkanaa. Arraan Mana booda. dhiira akka ta'eeti akka ganaa sitti Fira deebi'u. fira. Abdi. Mana kiyya seentee na tuffattee qo'ate. Abdi koo isa hojii Na nyalle. tuffattee Bo. Na tuffattee. Bo. Na tuffattee qo'ate. Ilmoo namaatti dhaggeessa qaama. Bo. Na tuffattee qo'ate. Oo abdi gattaa'e. Mana keessa namni itti biraa hojjettee hoo. Keef mana kiyya dhuftee waan akkana dalagdu dubbate. Abdi. Geessirree waan Morma nama Keef hojii mana kiyya dhuftee waan akkana dalagdu. Eh? Keef mana kiyya dhuftee waan akkana Maaliin dalagee mana Na keessa? tuffatte jaartii. Nuti kaaduu ammas nu dhiisu mootummaan nu dhiisu wayi. Sirriitti hin dabalu. Sirriitti hin dabalu. Taasisa kana jechuudha. Bichite mara. Bo abdi. Abdi. Tuttaa biraa dhala. Bo. Aadaa kun na hidhee Na tuffatte godhe. Na tuffatte. Dhiis dhiis kana Awo. kana akkasii godhe ture. Ayyoo. Awo. Si yoo tokko Wallahi. si yoo tokko yoo nooti. Nyaatee bara. Abdi irratti naa qabdaa. Bayi bara kiyya. Asii miti mana kana keessatti miti ala gola gara. Ala gola gara. Deebisa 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 deebisa. Obsa. Obsa Obsa. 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 Bani rarraban. Kutee. Obsa. Kutee. Obsa. Kutee jira aaree kutee jira. Abdi. Obsa. Obsa. Asii miti mana kana keessatti naa mattee akkanatti akkana lubbuun haa biteemi. Naa gaditti tolfaamne garuu immoo jaartii biratti nu taalu asirra jaartii biratti kan na goote. Obsa hoo hoo. Maaliin godhaan maaliin godhaan nagadhiisa nagadhiisa haa mana kana keessatti immoo ilma dhiiraa osoo waan hin fadha balleessee yookaan na goota osoo waan hin fadha balleessee maalitti ilaala Kaameraa. boodeen maalitti ilaala Piraankii sun dalagee. Piraankii si godhe. Piraankii kam Piraankii si godhe. boo piraankii akkanaa saayibu naagatiin kun nama Akka ati kun. nama kalee ol dhufe nama hoggaa meeqa nyaanne Buusu jedhin piraankii tan si godhe. boo lubbuun na qabdi morma kan nagaa jawaatee beekoon piraankii Kaameraa bijinni jiran. Hot gwa. piraankii bijinni beekoon Siifin godhe. Piraankii tan illee siifin dalage. hin fadhuwan piraankii naan agarsiisu an dhuguma fakkaatti Achi gargaara. dhuguma fakkaatti ilaaluun an kaameraas ilaalu hoo morma kiyya na keessaa baaftee akka piraankii si godhe bareedaa yoo mana keessa Siifin dalage. Piraankii tanaasi. hin fadhuwan piraankii naa dalaguu irraa moo dalaguu Achi ilaali. Achi ilaali gaa. Obsa. Obsa maaltu si dhagabeeti? Abdi maaltu natti hin dhagahame Dhaartee dhugaa. qasaman billaantu waa piraankii miti Bokkaan dhidhiitadheellee taate lubbuu hin kaane jaartii bira gurbaan kun jaartii bira najjeesaa jeetiin. Anillee sumarraa hin dalage yaa fedhii manaa godhe. Duba jenna amma ati fakkeenyaaf ati wanti sun akkuma waan naaf ta'e nu gisee akka jirti. Hanganaani hunduuti piraankiin kanaa sana bira kun Wallahi piraankiidha piraankii siif dalage. Dhuguma rabbiitti moo. Dhufuuf jira naan obsaan abdii yaada kana qopheesse anallee miti. Hordoftoonni keenya egaa morma kiyya ammallee nama taa'ee jira. Mee akkana piraankii si goone jaanni gara. Isiinis dumaachitii jaa. Innis saayiba kiyya Yaada kawwaa kana dheeraa abdii hojii si jirru. qopheesse. Piraankii jaanii waan akka kanatti dalaganiiti. Mee egaa ayyaanuma taatuufi piraankii kanaa namarra dalaguu yoo nama jiraatte laalaa isiniin jenna rakkoon qabu. Saniif amma- Tadhiifama tadhiifama. An tadhiifamaa dhiisi ma. Tuma dhiisi ma. Waan namni harka nama dhukkubsatu nama qaba. Si qabu firaan si qabu dadhabe morma na qabdee. Haa dhiifama. Daawwattoota kiyya piraankii tana laalaati waan isinin dhageme yaadaa fi waa hundaanuu laayikiidhaanis akka ruubaatti godhan isinin jedha. Piraankiin kun gaataa irratti hidhameeti. Laalama qabdii isin jaagaa. Siif illee naan jaanii an piraankiin tun tiyya ta'uu irraa illee hin dalagu. Kaan Teeti ta'anii teeti piraankiin. aadi rakkoon qabu gaa namni. Hordoftoota obsaa tuub piraankiin piraankii boombii dhooftu takkanaati chaayinaala kana hanqa dhumaatti daawwadhaa nu jajjabeessaa sabiskiraayib sheer godhuun nu bira dhaabbadhaa hanqa viidiyoo biraa qabannee isinii dhufnuutti. Hanqinallee achumaan sirreetaa jira.